nama kanatin jamin baafadhu gargari amanu baatulle amanti wal bari isa kami dhugaan isa kami darri hundumaddaan baafadhu suuta jedhee sabriin samboodhaan yoo beekas kafarii kan jedhe quraana burqaannulle baari filmaata sii kenne jira gooftaan gaarii jalqabamee bari bittinni baay'ine nu baraatee siyaaga wergaangoo hunda ilmaa namaa kabisabtaan galgala sagantaa eebboo hordoftoota markaza rasuulaa sa'aatii 2 irraa jalqabee halkan itti fufam kadhachee irratti argamu ulamaa'ota du'aatota garaagaraatti irratti argamam seenaa aamin jedhaa liinkii hordoftoota rasuulaa jettanii rukutattanii seentu nooruu anaa dhufu jennee isin simannaa oduu gammachiisaa dhagahaa wallaggeessisaa jedhaa markazni hordoftoota rasuulaa sallallahu alayhi wasallam markazni hordoftoota rasuulaa kan obboleessa keenya yookaan Ustaaz Abdurrahman Abbaa Jihaadiin kan durfamu taatee waggaa 2 jidduutti Qur'aana barattoota adda addaa barsiisaa kan ture halkan kamisa iftaanii Muharram 23 irratti kottaa nu biratti argamaa isniin jedhum akkuma armaanitti ibsuudhaaf yaalletti markazni hordoftoota rasuulaa cimee onnatee jabaatee barattoota dhiiraa 20 barattoota dubartoota 21 fi dhiiraa 6 qopheessuudhaan walumaa galatti namoota 27 waggaa 2 jidduutti walumaa galatti aliifirraa hanga xumuraa eebbisiisuudhaaf qophaa'ee jira. Marree maqaa isaanii tuquu yoo barbaadan dubartootarraa Ummu Hanaan Abbaa Jabal, Zainabaa Abbaa Jihaad, Miftuu Amaan, Samiraa Faarisii fi Najaat Muhammad, Ruuzaa Muhammad, Khadiijaa Ahmadii fi Saalihaa Gaalii, Rahmatuu Ciisaa, Rashiidaa Muhammad Zain, Sittiinaa Nafsoo, Nasraa Nuuruu, Sabriinaa Kamaal, Nasraa Abbaa Jihaadii fi Habiibaa Ahmad, Zakiiraa Gaalii, Nadiiraa Ibraahiim, Asiyaa Daawudii fi Ummi Abbaa Biyyam, Faaxumaa Habiib, Dhiirarraa Fahmii Dambal, Iliyaas Faarisiifim, Hudayfaa Abbaa Oliim, Aaluddiin Zaynaddiin, Rijaaluu Abbaa Garoo, Abdullah Abbaa Olii, natiijatun fi sanatayn. Bu'a qabeessa waggaa 2 jidduu takbiir. Allahu Akbar. Marree barattoonni kun kottaa gammachuu keenya irratti nu argamaa isiniin jedhaa jiraniin marree Qur'aanni waan caalaa ittiin gammaduudhaan kamisa iftaanii galgala hordoftoonni miidiyaa barakaa fi kanneen markazoota imoo garaagaraa irra jirtan akka nu biratti argamtan maqaa rabbiitiin isin affeerraam kottaa nu biratti argamam markaza hordoftoota rasuulaam sallallahu alayhi wasallam. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Siyaaga wergaan koo hunda ilmaa namaa namni islaama ta'uu nama filatamaa firmaata alkabaatiin shoomne ilmi namaa inni namni shoome namumaan shaaramaa nama rabbiin shoome mootiin abdiibsamaa quraanaan nuu filate amantii islaamaa nuun jedhee radiitu lakumul islaamaa ayirraa shaaramne nu baraasiramaa wallaahi qasumaa hudu qalbiidhaanii nu baraatanii nama rabbitti amane kan bitti fokkata iyoome waadha busiyoota eessirakkata isa jismiin daaree qabne uffata qabne daalachaa'e ita'u sukkata rabbi isaatti amane rasuula jaallata amaana rabbi isaa harka ka'e eeggata kanaaf caalaa mushrika sooressa gabbataan boru wallifata deegaami turinde nu baraatanii akkam godhu dhabee yaadni na dhamaasa obgeessadee maddee amuura gubaasa yaadni kiyya garee bengala jaalaasa naafasis yaada sumarka dhawaasa yoo namni wasa jeelaa qabni suwaasa bakka beelallamee dubbadhus maal baasa Akakabalaan silaayi ayan bakka beeyasaasa yoo namni baame qofa faayidaansa ingillee fagoo beeksisa karaansa walitti muufamee nu ga'e baasa namni kana baachuu danda'u obboleessa dubbiin obbolummaa jabduudhaan jabeessa bakka kana beekaa jira deebisa akkana islaamummaa yaaltaa tammiseessa rabbuma nuun jedhe isin obboleessa waan jabeessee qaba ilaalaa jabeessa.
Waatu argamaa obbolummaa keessa waan fagoo dhiyeessa obbolummaan diinii dibata laftikaa yaakaayil alkawnii. Tamsaasa Islaamaa miidiyaa barakaa hojiin kan kee guddaa halaala mul'ata sagalee Islaamaa mul'isuun beekamta halkanii fi guyyaa fiigdee tattaafata gaaraaf laga ceetee baadiyyaa magaalaa oliif gadi fiigda diinii kan kee jala jazaan kee jannata siif ta'uu kajeella.